jireenya kiyyarratti yeroo xiqqaa ta'etti rakkisaa ture. Nama nin jaaladhaadhaa fi abbaa kiyya garuu hin ajajamu ture jechuudha. Garuu wanta fedhe du'aayii fedhe godhadhee dhugaa sitti himuuf naaf hin milkaa'u ture. Gaafa takka jedhee haadhaa fi abbaa kiyya luka jalatti jigee haadhatiyya kichinii seenee isii waliin qamashee nyaata godhe. Wallahi wanti jireenya kiyya irratti ani uf duraan karoorfadhu hundi naaf milkaa'e jechuudha. Kana maaliif jechuu barbaade warroonni sheeka du'aayii naa godhaa eebala du'aayii naa godhaa jettanii jala deemtan iccitiin milkaa'ina haadhaa fi abbaa jala jira keessattuu harmee jechuudha. Rabbiin illee jannata haadhaa fi abbaa luka isaanii jala maaltu jira beeyda isi warri biyya faranjii kun beeytanii Itoophiyaa keessa istaayilii jaartii fuudhanii ilmoo tokko akkasiin jalaan deemne dhalchanii biyya alaa ergatu tokko jira. Faatee amma suuraa beera faranjii musliimaati fi suuraa arabaa profaayilii kaattee deemtu Faatee bintii tana jechuudha. Irra hedduun jaraa biyya jaartii ilmoo qabdi. Waan garaa nama nyaatu jechuudha. Kama dhugaati wallaahi. Faateen tuni kaayyoon namichallee gaafdura fuudhu akkuma nama kamiituu fuudhee jaartii tiyya biyya alaa ergadhee fuudhee akkasiin na jalaa achiin hin hafne durriyyeen sosobeen tareen akka ilmoon quuxamtu ilmoo tokko itti dhalchee an ilmoo guddisaa akkuma nama kamiituu bajaajii wayii mana caraqaa wayii yoo bitte jireenya waliin jijjiirannaadha. Isiin gaaf kaan hin heerumtii inni liqeeffatee ollarraa liqeeffatee biyya alaa erga ilmoo tokko qabdi yookaan qabdi akkasiin hin deemne fi mayaa jaano. Ilmoo tokko gaafa waggaa sira dhalli zamana kanaan dhibu gaafa waggaa ilmoo tokko hin buufti gaafa sadii afurii ilmoo sammayaajaa qabatee erga. Gaafatamummaan dirqamni sirra jiru kan isaaniiti. Kama Rabbi sallallahu alaihi wasallam khayrukum li ahlihi jedhan. Irra khayrii qabaataan namaa qarqaarsa illee kennite fira keetitti ka jalqaba sitti ga'u. Osoo haadhaa fi abbaan ta'e rakkoo keessa jirtu gadi baateetiniin nama biraa qarqaara jechuun kuni na argaadha malee qarqaarsa illee hin jedhamu to be honest. Wanti kun ammoo wanna hawaasa keenya hedduu keessattuu ijoollee shamaraa narrabsuullee danda'anii ijoollee shamaraa biyya ormaa mana namaa keessa dalaganiif dhaamsa guddaadha jechuudha. Qalbeessaa miyootu godhu qalbeessaa moo afandiidha. So warri baay'ee warri faranjii biyya bakka Awurooppaa jiran kun yookaan Ameerikaa maali ni beekan baay'ee malleen illee akkatti dhufu waan beekaniif akkasitti hedduun kennan. Wanta kanarratti yeroo hedduu namni nyaatamu ijoollee mana Arabaa keessatti gubattee mallaqa haala saniin fidduttu easily nyaatama jechuudha. Yeroo hedduu agartee yoo jiraatte uummanni diyaaspooraan biyya Yurooppii fi Ameerikaa Awustiraaliyaa jiran kunniin waan akkasii keessatti hedduun hirmaatan. Oh my God, what is going on? Sinjira ga qabata. Waan gosittiin kennu diyaaspoora. Akkatti dhuftu beena ka asli bara akkatti. Approofii wayii argatan malee sinjira hin jirre. Yaa birrii san mallaqa birrii 10 baastee nama affeeruun akkatti dhuftu sayyoo beeyte sitti ulfaata jennuu. Saniif nu jabaatte akkasi quba qabaadha. Bareeda. Amma ifin bira halkan jedha. Halkan keessaa iyyuu sa'a akka Itoophiyaa sa'a 8 walakkaa jechuun almost subiin dhiyaate jechuudha. Bari'uuf deemti. Kan siraa dalaynee bari'uuf deema. Jechuun halkan sa'a 8 Itoophiyaa maal jedhan sa'a 2 jechuun bira sa'a 2 subiin ga'uuf sa'a 2 tofi almost. Okay. Rabbi hunduma kenna qajeelchu wallahi ma jechuun dandeenyu qajeelummaa kadhannaaf. Yaa akkasi galatoomi anis maaliif appreciate si godha beeta yeroo hedduu namni fedhellee sirratti duulu yoo dhugaadhaaf dhaabbatte dhugaan suni turtullee maal jedhan namni ilma namaa of jaalachiisuuf rabbiin dallansiise. Kana jechuun namni ilmi namaa na haa jaalatu jettee dhugaa irraa dabde jechuu saqita Allahu alayhi wa asqata an-nas jami'an alayhi jedha.
rabbiin ufiillee itti dallane ilmi namaa hundillee akka isa jibbu godha jedhan by the way. Yeroo ammaa kanatti miidiyaa irratti namni martuu yoonoo gara gurmoon jiru gara sijajan dhaabata namni hedduun. So wanni hedduu appreciate godhuuf asli yeroo baay'ee namni fedhisituu dheengadda amma yeroo asirratti miidiyaa kanan namni hedduun si arrabsu komentii jala taa'ee ilaalaa ture jechuu. Hin naaftee maali jedhaniitini. So har'atti ammootu dhugaan suni baatee namni hedduun hubataa jira jechuu. So hawaasni keenya yeroo amma maal jedhan ani gizee waa lola wayii kaase bare arrabsan malee sa'aa didamii afurnatti fudhatu sa'aa deemuun keessa goolawaa. Sa'aa sagalitti fixe waan sanuu garuu lolli akkasinatti ulfaate hin jiru. Yeroo jalqabaatiif jireenya kiyyarattis osoo irraan bahin sa'aatii 10 taa'e jireenya kiyya keessatti. Bataam kabbaad nabbare. Bar wallahi osoo ana ta'uu baate nam tokko hin danda'u ijoolleen taaktik intin bakka muuviin sirriitti itti yaadamee akka filima hindiititti qophaa'ee sanirratti barumsa qabanii sanirratti duraan paastarii turanii amma sheekii ta'an achittis falaaj qoraacii turan asittis falaaj qoraaciidha bataam ikabdalu taxinoo faxaaniidha jarri. Actually isaan qofaa miti asli akka hin jiru. Angaruu maalinni akkaataa itti lola nama mooyaan beeka lola. Waraana keessa tureemi garaagarummaan jiru maali jarri bakka hanga tokko muuxannoo qabanii poolitikaa danda'an tasgabbaanii sitti yaatan uummata amansiisu miidhama akkatu. An xaggoree bar dafee osoo inni dhufin xaggoree gidee inni dhufe dhiifama gaafadhee bar hillochiise. Galtii irra seenee naallolee bar osoo ani diiteelii waa tokko dubbatin dura. Gizee inni loluu eegale dafee dhiifama gaafadhe. Mooyadhe jedhee haa inni bakka wanna jiruufi amma girrisaan kee kun hin jedhu natti mudda. Maal kana jedhaa kana yaa gizee deemnu akira daddafi mata keessa dhiifama gaafadhe mobaayilii baasee nagarsiise. Bakka yeroo inni mobaayilii baasee miliyoona 5 nagarsiise already akka mooyadhu beeke uummataan galiin malee dhagaa ofitti as gore kan. Osoo an durarraa ibidda qabsiisee lole inni galtii kiyyan dhufee deebii kennu. Bakka asli maqaa balleessa tuffatee dhiite jiranii salphadhe filaan. Actually isa qofaa miti jechuun beekta rabbi haa fayyisu namni islaama ta'e qofaa miti akka oromummaatitti illee akka namummaatitti illee namni dhibee namaatitti gammadu hin jiru actually jechuudha. Garuu ammootu namni tokko haala itti qarqaaramuu qabuu fi sadarkaa itti qarqaaramuu qabuttu jira. Keessattuu warroonni uummata keenya sobe maa inni beekta asli. Gaafa qarqaarsi tokko guuramu fakkeenyaaf namni tokko dhukkubsatee yoo jiraate mallayni dhukkubbii saniif isa qarqaaru suni beekame yookaan guruppii namoota amanamoodhaan akkaawuntiin suni banamee qarqaarsi yaalii isaatiif ta'u guuramuudha qaba jechuudha. Garuu ammatti namni keenya hawaasni keenya osoo qarqaaru barnuti jechuun amma mucaan kuni miliyoona 100 yoo guuraniif osoo beekan homaa miti. Garuu hawaasni sobamee mallayni yaalaaf qabame hin geenne jedhamee akkasitti guuramuun feere miti. Namni rakkate meeqatu jira. Ijoolleen barumsa darasummaa deemanii kophee qullaa qur'aana irraa qara'ame dhabaniitiniin akkasitti ta'an meeqatu jira jechuudha. Namni qarqaarsa haga godhatu. So kanaafuu keessattuu namni hawaasa keenya sobe warroota silaa dhageettii qaban. Gartee miidiyaa irratti dhufanii osoo wanta tokko hin beekne as bahanii uummata nama akkanaa bira dhaabadhaa maalii jedhaniitiniin ijoollee keenya namni sobe kanniin ammas isin warri feemasii an akka kiyyatti haga wallaalummaa kiyyatti wanni isin irratti hojjechuu qabdan namoota akkanaa kana actually even isa bira dhufaniitiniin sagalee isaa ta'uudhaaf mallaqa fudhatanii sheerii ofii fudhatanii warroonni waan kana dalagan akka kiyyatti uummata keenya kan sobaa jiran ammeenyaaf inni itti beekame haa jennu ijoolleen suni garuu warroonni ammallee waan san irra jiran warroota achi bira dhaabatanii mallaqa kana guursisaniidhaan akka kiyyatti jechuudha. Hawaasa musliimaa irratti dhageettii qabaniidha. Akka warra feemasiititti akka kiyyan namoota kana irratti hojjettanii namoota kana osoo nurraa dhaabdanii qabaniidha. Yeroo ammaatti akkataallee qarqaaramaa hin jiru sababa namoonni teekiin akkanaa baay'ataniif. Nuduulaa isiniin jedhan uummata akkanatti nu sobsiisu kana irratti osoo duultanii uummataaf gadi saaxiltanii bareeda.
Ama wanni hundi kumateera mara kon qabu barkana booda jarru wal saaxilu eegale nooma seennetu manaan walitti neetuma jalaa hafnan walin ne jalaa hafne amma wal saaxilu eegalani bareeda takkanatti as nu yaasa jarru gadi wal yaabti rakkoon jiru kabra oye doctor assalamu alaikum ababa kana ga angara wallahi deebite ne gaya jira alhamdulillah gala rabbi akamisi faya wallahi zara wallahi deebite Vaka ma yero toko jira mitire dokata tu mulata waluma kes ujolen ti yaade bargide onda se yaafati abo sagale ye jira asli ye sagalen ke injira itisi kisin kiti wanwa fer ujolen si anu si ya de mali urure nama ya de nama na baro wain wa fer me sagale dile normal ne turkin kabu mucang injiru ne turkin asli mali midiante gaafii tokko waan jechuu barbaadu fakkeenyarraa waa'ee ni baddo galatti waa'ee namaa osoo hin taane dhiifama waa'ee namaa osoo hin taane waa'ee hawaasa keenya wae dugga makaba kufa wayo midiante kufa wayo le da jira adu nda dabar ze ina bitte wadas le ayya ne turkin kabdu Bae tabdisa idhar jual dra Muhammad Salman ibtinae mi abbo yo tasavolo zin ne turkin ke sala kamra bae tabdisa waan jechuu barbaada si fakkaate waa'ee qarqaasa hawaasa keenyaa gaafa jalqabaa wanni dhimmi abdii raggaasaa waan kanarratti keenatti fakkaate wanni sun maalitti jira hawaasni fakkeenyaarraa qarqaarsa barbaada ummanni keenya waan sanirra maalirra geessitanii maalitti jirtu nuti amma fakkeenyaaf isin eegutti jirra fakkeenyaaf koree yoo birayyarraa ka dhaabatu taate akka Kuweetiitti hirmaannaa ni goona jedhamee wanta haasamu wayiitu jira gatii ta'eefi waan san isin maalirra akaunti tamanyi akaunti namoota amanama barbaadaa ture bakka duraan akaunti banamellee waan nama haasa'uun gaarii miti jarru haasa'aan jirani warri bulchitoota gandaa gaddabarsuu dhogganii warri harcee bitellee warri birrii waliin qabellee harceen kun manuma tokko magaalaa keessa waliin qabamtee jirti biyyoo uummanni tokko yoo argitan yoo maxxansin beeku kana keessa. So xiqqoo duraan guurtanillee gadi hin geenne oma akka eeyyama barbaadu sirra jiran natti fakkaate akauntii amanamaa fidii jedhe uummanni illee akauntii amanamaa sani aga ammaatitti